Yommuu gugiin baala raastu, baala raastu. Soofeen addeessa rigaa koo, rigaa koo. Waan dhugaa tokko sitti himuuf kolfaaf tapha kee kan yeroo baay'ee yaadaa ture. Yamichuu koo. Anillee kolfa keef tapha kee kana baay'ee yaadeera dhugaa. Maalan ballee. Aniyyuu baay'ee yaadeen ture. Garuu baay'ee barfatteetta. Maal jechuudha? Hin marfatte jechuun koo maal jechuudha beektaa? Baay'ee baddee turteetta. Si eegaan ture. Si eegaa turuu kootti miidhameera. Ergasii immoo hiriyaa baafadhee wajjin jira. Maaf jaallatte isheen hin jedhu. Akkan barfadhe sirrittan baay'achee beeka. Garuu immoo an ammayyuu baay'een si jaalladha. Ati anaaf kan jalqabaa koodha. Na hubachuu keetiif baay'ee galatoomi. Garuu akkamittiin mana keenya bira dhufte gaaffiidha ammayyuu mana keenya bira akkamittiin beekte dhufte dheengadda ammayyuu anaaf gaaffiidha. Isa natti himuu dandeessaa akkamitti akka dhufte? Utuun sitti himuuf jedhu na gaafatteessa. An ammayyuu yaadaan jira. Maarree akkamittiin akka dhufte natti himi qaama. Naannoo mana keenya durii osoo deemuun gammee arge. Akkas yaadu sin gaddisiisu. Doyi. Natti miga sin gaddisiisu. Eenyudha isheen? Ishee tan manaan jechaa turteedha moo? Eeyyee. Isinitti haa tolu. Doyi. Taa'ime. Baay'een jaalladha. Hin miidhamte of miti. Yeroo darbe iyyuu funyoo irratti gunne sababa kootti. Deemuu qabna. Tole. Dhaabadhu. Isa immoo ati deemiti aannan galaanii. Tolee sammoo. Naa bilbili dafeen qaqqaba. Atis naa bilbiluu hin dagatin. Utuu ta'ee wallabuun nurraan bareedu asii dhabee si Doyi! dhabee jiraachuun barbaadu hin beektakaa si dhabee Gantuunan. jiraachuun barbaadu si malee si malee. Afachafachu tasgabbaa'i. Tasgabbaa'i wanti ta'e tokkoyyuu hin jiru. Do'i tasgabbaa'i maal taate? Do'i immoo gaaffata guyyaa irratti. Kanarra yoo deemne si gaariin ta'u. Kanaaf. Dubbiin kootiif dubbiin kee baay'ee rakkoo ta'aara waan ta'eef. Kanaaf yoo atis galii anis nan deema. Tolee rakkoo hin qabu. Garuu baay'een si yaada beektaa miti. Ani baay'een si yaada qacoo. Tolee baabbii koo. Bilbili. Tolee. Caccabaa. Garagaltee dhaan ilaalin deemi. Aksiise yoon si nyaachisu ta'e an du'i miti. Maanni waaqa koo kun maal gochuufi? Kottu si barbaadaan jira. Waaqa kooti nama irraa dhiqan. Ahaa, dafii deemi kaa. Kanarra immoo nan barrisaa ree. Ati mee wantatti luuxii nana eessaa biyya kana dhufteedha kan itti baabbii minaamin jettu. Dhugaa dubbachuuf baay'ee na gaddisiisteetta. Dheengaddayyuu fiigi qaqqabi ittiin jiru en ture. Baabbiidhaan Hii, maal ta'e naan si gaddisiisa gaa. Hin qaanoftuu gaafa keessatti asii hollattaa softu. Dhiifama sammoo waan dubbiin jaalladhu. Ani eenyu na barteetta? Mucattii silmiinan ammoo lafas si nyaachisa. Kana booddee daangaa kun natti ceetee jennaan sii xumurata dhageesse? Lakkii abboon dubbiin jaalladhu. Baabbiidhaan bilbilaa. Deebisi bilbila gadi. Hin qaanoftu kun baabbii moo maal jette? Deebisi bilbila gadi. Lammaffaa da'oo bukkeetti si argee jennaan anaaf sidha. Achi gori kun. Anoo karaa isa kana beeku karaa isa kana irra isaan naqa. Maal keessan galee bara kana immoo maqaa isaatiin. Eloo baabbii. Koko manni maal taate nagaadha miti? Mucattiin naa ajjeesteen maaloo naa ajjeefteen siin jedhe. Naannoo faayisar ta'a. Naannoo mana keenyaa kottu sin eegaa. Da'oo nagaa keeti? Nagaa kooti akkam? Maaliif ammattee nan dubbisne ree? Sa'aatiin itti si hammadde si dubbisuu hin qabu. Maafin si barbaade beektaa? Maaf na barbaadde? Ariifadhee maaf si barbaade beektaa? Dheengadda naaf qacoo gaafa wal biratti dhuftee nu argitee fiigaa sokkite nama sitti hin fakkaanne. Gaafan si booddeedhaan dhufes ati namadhaa jettee galagaltee nan ilaalle. Maraataa sokkite. Ee maraadhuma dhaqii siin jedheen si bukkee darbe. Maal dhabdeedha kaniti qofaa isheetti ishee barbaaddee ishee sodaachistu. Si baasa? Lakki lakka waan akkasiin goone eessattin ishee arge? Fuula ishee iyyuu hin beeku waan. Dhiifama naa godhe waan akkasii ittiin dubbanne iyyuu malee aan. Maaliif amma akkas sardamta ree? Akka ati sobaa jirtu immoo numa sirraa beekamaa jira. Qacootti buute jennaan qaroo ija kootiitti buute jechuudha. Kana booda qacoo bukkeetti si argee jennaan anaaf si ta'a. Ati jaalallee koodhaa siin si kabajee si wajjiniin jiraachaa jira. Ati garuu kabajaa sana ofirratti eeguu hin dandeenye. Waa'ee obboleessa kee, waa'ee maatii kee, waa'ee kee hunduma isaa bukkee darbee si jaallachaan jira. Ati garuu sana hin beekne. Akkuma dheengadda na bukkeedhaa barisaa sokkitetti deemi na bukkeedha. Eeyyee balleesseera. Waan hin godhe hundumaa immoo sii fedheen godhe. Jaalala keef jedheen eeyyee ishee tasfaraarreera. Lammaffaa faana isaa bira iyyuu akka hin geenye ittiin jedheera. Sirriidha. Lammaffaa immoo faana kee biratti argennaan sirrii mandhee lafa buusa. Mudannoo imimmaan na barsiiftee namaan jaalala jabaa. Utuu Waaqayyo immoo wal biratti isin na agarsiise. Uff, eebbifamaa koo. Eenyuyyuu akka sirraa adda na baasu hin barbaadu. Ofitti haasa'utti kaatee qofaa kee. Waa'ee makiinaa isaa raam. Baay'ee si yaadeera. Naa jirtaa? Si jira. Akkas deemu. Tole. Ah, baay'een si dhaabe? Lakki. Baay'ee miti. Wal argitanii wal fudhattanii sokkitanii? Ani samma dhumaatti isinii wajjin hin jira. Waan isin gammaddanii ani hin gammanneef hin jiru. Ani immoo akkasittiin kolfitee taphachuu kee wanti naaf caalee hin jiru. Yoo! Erga silaa na booddee deemtee argaan oole. Si aarsumaaf waan hundumaa godhaara. Na biraa deemta moo hin deemtu? Haa ta'u waan hundumaaf galatoo jecha hin qabu. Xumureera. Jireenya keessan hin jeeqe miti. Dhaqi galatoomi atiyyuu. Namni sitti bu'e qaroo ija kootti bu'e beekta miti. Amma yeroon dhufe ishee bukkee tureen dhufe. Isa dhumaas isheen dheengadda si lolte, isa isheen dheengadda si sodaachiste hunda isaa itti meen dhufe. Taanaan gaariidha. Kottu hin deemna. Dhuguma wanta tammanaan jechaa jirtu hundi isaa sirriidha. Eega. Oo na jaallattaa jechuudha. Maal jechuudha? Maafan sin jaalladhu ree? Xinnoo. Guddaa. Baabbii, Oko. Oolmaan mana keessanii irraa immoo baay'ee natti toleera. Anatti iyyuu baay'ee natti toleera. Maatii koo wajjin akkasittiin gammannee gaafa wajjin oollu gammachuu guddaan natti dhaga'amaa jira. Isayyuu maamaan immoo akkuma ishee duriidhaan hin jijjiiramne. Eeyyee, maamii koo irraa gammachuu guddaan mul'ataa ture. Kanaan dura iyyuu baay'ee masii gaafachaa turte. Anaaf baay'ee masii hawwiti natti fakkaata. Ayi baabbii, atillee qoosaa kee qoostaa? Ani garuu yeroo isaa waa'ee guddina keenya durii na taasisaa turani. Ani immoo Qaacoo! Qaacoo! Wanni har'a immoo mana hin jirtu ilaata. Qaacoo! Qaacoo koo! Yaadatte miti? Waan darbe nama yaadachiista miti? Mucattii. Eenyu wajjin jirti? Kottu sirra deemna. Achi gorte kottu hin deemna. Maaloodhaa mucaan kun ammayyuu nu biraa nafnee nu adamsitii. Hin taa'in na bukkee. Maali yoon taa'e? Lakki hin barbaadu hin taa'in na bukkee. Ani immoo boo'icha kee arguu hin barbaadu. Sin barbaadu na bukkee hin taa'in. Gantuudhati. Deemin jedhe ija koo duraa. Deemi. Tasgabbaa'i. Kaleessoo na dhiistee deemte har'a eessaa na barbaacha dhufte. Tasgabbaa'i. Deemi jedheera maal dhaabattati. Yoo obsaan na dhaggeeffatte waan sanyiin na godhaa jiru, waan sanyiin dhoksaatti hojjetaa jiru tokko lamaan sitti himuu nan danda'an. Jaalladheen sitti fakkaate sirraa fagaachuun koo yoo gatteetti obsaan na dhaggeeffatte waan sanyiin dhoksaatti hojjetaa jiru tokko lamaan sitti himuu nan danda'an. Sanyii. Yoo amante amani eeyyee sanyii. Waan sanyiin na godhe hunduma isaa sitti himuu. Eeyyee natti himi. Jaalladhee waan hin sirraa abdii kutadhe sitti hin fakkaata. Sanyiin nama natti bite yeroo hundaa akka na hordofsiisaa jiru beektaa? Akka inni lubbuu koo gaaga'uudhaaf ariifataa jiru beektaa? Jaalladheen sitti fakkaate amma iyyuu hordofamaan jiraan. Yoona iyyuu naannoo kana jiraachuu danda'u. Yeroo hundaan hordofamaan. Jaalladheen qacoo duukaa deema sitti fakkaate lubbuu koo sodaadheen sirraa fagaachaa jira. Sanyiin ammayyuu raawwatee nu biraa namni. Eeyyee raawwatee nu biraa namni. Waan tokko sitti himu lammataa du'ii bukkeetti argamtee jennaanii anaaf si ta'a. Kana booddee anaaf situ wal eeggataa naan jedhe. Anaaf siin wal biratti jibbe. Kanaafin argaa kee baqachaa ture. Garuu du'ii koo siif gatii nan kaffala. Wanti barbaadee gadaa dhufu. Kana booda sirratti iyyuu eenyuun iyyuu hin dhaga'u. Na dhiisuma diddee miti. Si maatu si fide? Sinan jechaaram kabaluudhaaf eenyuun si eeyyame? Maal? Eenyuun si eeyyame sin jechaa jira? Dhiisi dawoo ko. Nama akkamiidhati? Dhiisi. Natti himi ka ta'uu baannaan dhaheen lafa si buusaan. Na dhageessamni? Anaan immoo baabbii. Si malee eenyu jiraan maraatuun? Eeyyee sumaanidha. Doomo. Wal gadhiisaa. Dawoodhaaf safuu. Silaa dheen lafa si buusa. Antuuta mana keessanii dhahee lafa buusi. Afacha lachuun keessaniyyuu. Salphoo. Ati asirra deemi. Ati immoo asirra deemi. Deemaa na bukkeedhaa. Asirra gadi buuteef narkaan baatu. Sadeen gaddaarii shanatti baachuu dhufte. Ani immoo gowwaadha afachuma nyaatta. Bayyesuus sama. Mee akka kee dheengaddaatti qamaacaa kee asii ol kaasika. Ilaa waan tokko qofaan sitti hima. Harka kee achi ollatti kaafte taanaan uu jedhanii jalaan. Natti hin deemin uu uu. Iyyites dhiistes waan nagashu tokko hin qabu. Sitti meera uu jedhanii jalaan. Ii maalidha wanta ittiin luuxiin kun? Amma garuu da'uun kan eenyu akka ta'e sii galeera. Eeyyeegaa sirriitti bareeche bareera. Kan keedha fudhadhu. Erga barteettatee lammaffaa faana isaa bukkeetti si argeennaan siidheen sireeba. Dhageesseetta miti? Eeyyeegaa sirriitti bareera. Lammata faana isaa bukkeetti na argiteennaan akkuma amma jette godhi. Amma nan dabarsitu. Hin ariifattaayi? Ededededede. Kan kee baranaa moo waama dinqiidha. Onnee koo cabsitee jaalalaan yamaane. Uff, nan bade nan bade. Dhuguma intala seexaan sana harkaa ba'ee kun utuu mana irratti jiddeeyyuu na ajjeesti haadha koo. Bayyesuus sim. Uff. Imimmaan jaalalaa kunoo narraa yaa'a. Hello. Asiin gargar baay'ee. Eessatti? Kophaa kamiin ta'a. Balleessaan si'a hanga dheeraa boontu. Lammuu natti hin deebi'u takkitti tokkottu. Balleessaan si'a.